Ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoota obsii YouTube fayyaa keessanii nagaa kootii galata rabbii isiniin jedha fayyaa qabaa galata waaqayyo warra gahee isin akkanii akka nagaa qabdan abdiin qaba እና አረማል ቀበዴ ሲኒ ዱፌ ሲኒቲ ፈካቴ ቁርንፉዲዳ እና ቁርንፉዲን ባይናን አከናን ቆቤፈዴ ባላከና መቃሰና ቀባሙ ዲዴ ሂምቤክቱ ኛታ ወጅን ወጀተማ ሳሉና ምናምና ማጅቦሲ ወጀተማ ወጅን ወጀተማ ኛታ ጀራው እንድቹዳ ባይ ባሬዳ ኛታስ ንሚየሳ እና ቁርንፉዲ ፊ ኢሳ ከናን ቆቤፈዴ ማለፊን ወልት ደፍሴ ተናኔ መታኪ የፉንድራ ጫጫቤፍ መታኪኛ ባይነ መታቲፍ ባይ ባሬዳ ከሰጥ ቁርንፉዲን ባይ ባሬዳዳ እስኒን ጀዳ ዱምሻን ከና ቆቤፈዴ ዳኩስ ሂንደንዴሱ ሲኔ ዳኩስ ሂንደንዴሱ ቁርንፉዲ አቹና የሞ ዳኩን ስለንም በርባኔ ፊ isaan kana jechuudha bishaan qulqulluu bishaan madhugaatiiti isaan kana walitti bisheessee akka gaariitti akka kalarii baasutti jechuudha halluu baasutti akka amma diimatutti amma bishaatee xixiqqee keessaa dhamni isaa dhumutti ibiddarra nan tursiisa isaan booddee malaka ست نغرسيسا ماشي بايو الكي بچاتے ترو باي سلانين برباننفو نغاجچودانا كنا زمان غا طلالي راوديان طلالي عندي ماتيرا ቆርጬ ተቆሽኔጊ ዲበጣ ጁቹዳ እሺ ናቆሬ ጅራ ፍሪጅ ከሰን ጎዴ ቆርሲሴ ዳፌና ቆቆ ወላ ፈቅዶ ዳፌና ቆሮ ይሮ ቁሰቹዳ ቁሰና ሰዓት ይቹዳ እና የሮቲፍ ይችላ እና ማ ቅባት ስትናቁ እንደደሱ ሲኒ ቅባቲ ወጅንስ መተኒ ማታከትሳን ማሳጅ ጎሱ እንደደሱቹዳ ቅባቲ ዘይቲ ዌራ ወጅንስ ፈየዳሙ እንደደሱ አኒ ጋሩ ኮባሳ ፈየዳሙ ፍዴ ኮባሳን ፈየዳማ ጀቹዳ ሚያ ከና ቆቤ ፈጤ ተነቀፈ ናላገናም ቆቤ ፈጤ ዱራ ሲስተነቀ ዱራ ባየን ቆቤ ፈነ ባየን ባልባዶ ባየስ ቆቤ ሲታኒ ፍሪጅ ከሰ ጎታኒ ፈየደሙ እንደንዳማ ጀቹዳ የሮ ባየላፍ የሮ ባየላፍ ጀቹዳ ባስተኒ ጀቹዳ ነው ባስ መርባን ተመጣጣ ከሲና ከሰቱ ማታኪን
fuuldura kanaan caccabe jechuudha. Mataan kiyya maaliifin fooliin isaatu baay'ee namatti tola. Foolii addaan yaani qurfudiin keessattuu foolissa baay'ee bareedadha jechuudha. Baay'ee bareedadha. Qurfudiin baay'ee bareeda. Foolissa baay'ee mataa namatti tola jechuudha. Foolii nama jibbisiisuu qabu. Amma fakkeenyaaf shaampoodha. Shaampoo keessa gootanii yoo fayyadamtan baay'ee bakka mataa keessan foolissa baay'ee bareedaadha. Dhugaa rabbi baay'eedha. Baay'ee namatti tola jechuudha. Foolii nama jibbisiisuu qabu. Qurfudiin keessattuu baay'ee bareeda jechuudha. Akkanatti mataa keenya fuulduraan keessattuu gisee kana amma fakkeenyaaf baay'ee ho'a sila ta'eef dirqama shaashii marachuu qabna gisee mana nyaata hojjennu. Maaliifin ho'i baay'een dafqa sila ta'eefu keessattuu kushiina keessa warra jiran dafqina sila ta'eefu mataan keenya fuuldura kana dafqa sanii shaashiidha bakka illim jedha jechuudha. Illim baay'ee namarraa caccaba jechuudha. Karri duubaa yoo nagaa qabaate fuuldurri caccabe mataan awwaa'umaa hin qabu jechuudha. Awwaa'umaa mataan hin qabu namatti hin tolu. jechuudha. Mataa keenya madadaa deemna. Madadaa macaafii ga'uutu jechuudha. Keessumoo oodillee akka gaariitti maasaajii goone baay'ee bareeda mataa keenya. Gisee mataa dhiqannus bishaan wajjin danfisnee erga dhiqannee raawwannee ittiin lollaanne uumaa miidhaan qabu jechuudha. Qurunfudiin mataa jabeessaa, mataa caccabe deebisa jechuudha. Akkas ergan godhatte kana dibee mataa keenya bakkee kana kan godhadhamu. Mataa keenya irra miidhaa hin fidu jechuudha. Akkanumatti yoo buleeyyuu baay'ee bareeda. Iddoon sannafin yeroon biyaansi torbeetti gisee 2-3 fayyadamne jijjiirama argina jechuudha. Sannafin jechuudha. Kanatti gadi dhabamne bakkee kanatti
keenya kana bakka kana mataan keenya duuban faarra yoo bakka amma dheeratu mataan dheerate fuulduraan yoo fokkise ምንም በቃ rogan galu jechuudha. Duuban dheeratee fuulduraan yoo hiitu bakka sitti tolu fokkisa duuban fuulduraan ol qixxaatee mataan gabaabbaturree ol qixxaatee yoo wannoo qabaate baay'ee bareedaa jechuudha. Isin dadhaan gurguddiseedha xiqqeessu dibanii dhiisuu osoo hin taane akka gaariitti waliin ga'u masaajii gochuudha jechuudha. Foon mataa keenya keessa wal mataa keenya yeroo hunda yoo danda'ame namni shimachuu barbaade danda'u jechuudha. Ofirratti akka kiyya kanatti jechuudha. Keessatti akkanatti gilbixii kana osoo dhofne shimii jechuudha. Baay'ee mataadha bareedaadha shimii keessatti jechuudha. Inni mataa simjee quba loosaan jedhasan akkatti quba keessa loosanii naasana sun taane kanatu dubbin godhee mataa gannamaa qaba jechuudha. Shimiin kun kanatti keessatti quba keenya akkanatti martaan tokko kan marratti shimiin jira irratti shimiin dandeenye jechuudha. Kanatti keessatti shimane kan caccaburree mataan caccabee jirurree keessatti gadi dhannoo ol qabate jechuudha. Kanatti agarsiisan caafii sammuu kana ilaalluu jenna. Nafuudha ayisa sun taane nafuudha jechuudha. Maaliif giseen kun dhibu sila ta'e kanaafuu dhibu jechuudha. Kanatti giseen kun
as keessatti hin gadhee jechuudha. Asiin keessattuu fakkeenya kanaaf fuuldura si maalifan fuuldura sila mataan koo caccabaa qabu akkanatti gadhee jechuudha. Kazaan isa kana tokkuma akkas billee isa carabshan isa kana akkanattan xumura jechuudha. Inni qadhu akkanumatti bulaa akkanumattan bulaani qatamu jechuudha. Maaliif foolii fokkisaan qabu faayidaa isaatis akkanatti argama jechuudha. Qurunfuliin adii rakkina hin qabu. Akkuma isiniin jedhe mataa keenya gizee dhiqannee umarra lollaanee bishaan maanuu adii lollaanee kazzaan isarraan immoo isatti naqne umarra yoo isatti naqne lollaanneen baay'ee bareeda. Burcuqqoo tokko qopheeffannee jechuudha. Haga barbaanne jechuudha. Umarra isaanii lollaannee miidhaa mataa keenyatti irra hin fidu wajjinis akkasumatti taa'ee jechuudha. Foolisaan da'u baay'ee namatti tola. jechuudha. Siin jedha kana fakkaata. Kana mataa kiyyaarraa akkuman xumuree viidiyoon kiyya kana fakkaata. Yoo isinitti tolee laayikii godhaa, sabskraayibii godhaa, koomantii barreessaa, yaada keessaniif koomantii na barreessaa. Na jajjabeessaa isinin jedhaa, isinin jaalladhaa. Ciao.